Gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee kan rafe dammaqsa wayituuf walaloon kee lakkaawameen dhumu hibbuuf maqmaqsa. Akkam jirtu ijoo nagaa jirtu kun qophii afoolaati. Baga gara barnoota simisteera lammaffaatitti nagaan deebitan jenna. Egaa ijoolle yeroo hundumaa torban torbaniin afoola gara garaa isiniif dhiyeessaa turuun ni beekama. Ijoolle tibbana ammoo gara godina Gujii deemnee waan hayyoonni achi afoolaan ijoollee barsiisan fudhannee dhufnee ture. Oromoon Gujii ijoollee isaa yoo guddisu afoola akkamiitiin guddisa? Hiibboon haala kamiin taphatama? Faaruun loonii hoo? Akkasumas immoo gorsi tokko tokko hoo? Taphni ijoollee hoo? Kanarratti manguddoon waan jedhu qaba, waan isin barsiisan qabu hordofaa. Halkana jalqaba midhaan gaarii ciradhu, suquni aramadhu, ollaa namaallee jiraattu cadhisi adabadhu. Sa'a jechaan jabbi, nama jechaan qalbi. Qalbii keetiin gugurdadhaa ijoollee tiyya, qalbii horadhaa, adabadhaa. Nu adabannee guddanne, taratii tana qabannee abbootii teennarraa fudhannee guddanne. Adabadhu, midhaan gaarii ciri, suquni, aramadhu. Yoo ollaa namaa jiraattellee cadhisi, aadaa deemi, adabadhu, waan guddaa dhaga'i jedhaa mammaassa itti hima jechuudha. Ijoolleen mammaassa isaa sanii caqatti, akka gaarii bulanii mammaassa fudhadhu. Akka gaarii bulanii ijoollee cadhittee caqatti, ijoollee jennaa caqattu hin fudhatte irraa. Yoo fudhattu akaakoon keenya waa akkanaa nu hime, abbaan keenya waa akkanaa nu hime jettee isiillee taratii san dabarsite gara biraa dabarsiti, ijoolleellee waa akkana. Rafe dammaqsa wayituuf walaloon kee lakkaawameen dhumu hibbuuf maqmaqsi kee. Oduu durii durii abbaan gada'aa hilleensa jedhanii neenqa. Neenci abboo horii nyaate. Yennaa neenci horii nyaate hilleensi abbaa gadaatii ooleera. Ani abbaa gadaatii attannaan dura nyaatte jedheen. Yennaani ani dhakaa baqaqe hodhaa haa jedheen. Leencattu isa gaafate, hilleensaa isa gaafate, hilleensi abbaa gadaati. Attan nyaatta ati naan dura jedheen. Yennaan si dhabeef irraa oolee, sitti narraa oolee, kora kiyyarraa ooltee jedheen. Yennaani maa hujuu ooltee ati jedhe. Ani dhakaa baqaqe hodhaa jedheen. Dhakaan baqaqee beekaa jedhe. Sangaan raada dhalee beekaa ree jedheen. Dubbii isa fudhatee kana sangaan raada dhalee hin beeku jedheen. Galcheef jechuu sangaa duri gaafasi nami lamaan loon tissan. Kuun jibicha tokko qaba, kuun sa'a tokko qaba, haati tokko qaba. Biyya abanii otiffatanu, adutiffatanu geettee goronsi gee, jibichi gee laa dhaggate. Loon lamaan kana lachuu isaan tara taraa tiffatanii gaafa abbaan jibichaa loo ooleeru dhale isaanii namicha. Abboo sangaan kiyya biraada dhalee jedheen. Sangaa attarraada dhala. Gaafa taraa isaa waan ta'eef didhuu sangaa sa'a kaan fuudhee gara gara jibichaa deebisee kiyya dhalee jedheen. Laa wal falmane. Yennaa wal falmanu guddaa walta fidannaa jedhan. Guddaani eenyu abbaan gaxaa hilleensa eenyu neenqa. Hin fidatanee yennaa fidatanu hi oole didatee oole. Yoo didatee oolu abbaani neenqichi kun yoona hilleensi waan diqqaa ta'eef isa tuffateera. Ma oolte jedheen. Yennaani akkana jedheen. Awwanni ooleef dhakaa baqaqe hodhaa jedheen. Dhakaan baqaqee beekaa jedheen. Sangaan raada dhalee beekee haree jedhee abbaa kaanii murteesse jechuudha. Hilleensi murteesse yoo inni itti murteessu attam murteessita jennaa jedhu neenqi yoo itti rifatu hilleensi murteesseera jennaa dhukaan deeme. Jalaa dheesse. Ammallee kora qabatane. Kora lamboo qabatane maan jedhan aduuntu ho'aa nu dhidde aduu tana Lammeessinaa jedhanii ammallee kora qabatan. Kora kana ammallee deebi'anii yennaa deebi'anuun baay'een baay'ee hi oole malee didatee oole didatee oole. Inni abbaa gadaati hi oole ammallee akkana lamboo dhufe. Gaafas yenna dhufa maa eeddati bisaan isheenee dhufe inni qaroommatee bisaan keessa isheenee nafisaa diqqaa waan ta'eef bisaan irraa jigaa bisaan dhufe maa eedda maa ooltee jedheen. Gaafan giddaa sanga'atii fi hasa'a murteesseera waan ta'eef dhakaa baqaqee hodha jedhe malee. Dhakaan baqaqee beekaa jennaan akkas qabatee bisaan ifirraa fixatee takkattiin tunuu dhiira dhiddee muxxayoo lammeessan jedhe aduun hin lammoonne kana dabarsuu aduun takkaanuu aduun takkaanuu dhiddee jedhee dabarsee akkasaniin taree qabatee jechuun mammaassa. Rafi dammaqsa wayituuf walalooke lakkaawameen dhumuu hibbuuf maqmaqsike. Wanni inni ibsu mammaassa kana qabattee taratii guddaarraa dhageettee akka tartee dhala duubaatiif dabarsituuf ijoolleen teenna abuuboon keenna sun gadaa aabbo jaajee bara nohii jedhani gadaa aabbo jaajee isa achi as jalqabee gadaan qabatantee dhutte dhala duubaati ijoollee dabarsaa waan dhunneef amma gadaa 75 waan geenneef ijaarraa amma nullee dabarsinee ijoollee keennaaf akkuma kana taratii dabarsaa karaa dhunnetti himaa mammaasatti dabarsaa hiibbootti dabarsaa waan kana biyyaaf hojjataa deenna waan ta'eef ijoolleelleen dhageettee sila ijoolleellee abbaa gadoo hayyicha kiyya galatoomaa nuun jedhuu malte ijoolleen nu biraa cinaa jirti akkuma kanaafuu kun ijoolleellee dabarsinaa isin callaa hinneen lakkinnu ijoolleellee akeekaa saba duudhii akeekaa biyya duudhii Oromoo duudhii akeekaa Oromoon duruu nagaa qaba Oromoon duruu dhugaa qaba Oromoon duruu balcha'a Oromoon duruu qullu'u Oromoo gujiin qullu qulqullicha saba biraalleen jeequ saba fi qabatee dabarsaa waan duraan deeme teeteef nulli hidduma san qabannee dabarsaa ardaa jilaa laakkuwaa aadaa tana qabannee aadaa tanaan deessaa jirra. Rafi dammaqsa wayituuf walalooke lakkaawameen dhumuu hibbuuf maqmaqsike. Maarree sinillee akkuma nuti aadaa durii san qabannee gadaa abboo jaajeetiin jalqannee qabannee waan deemaa jirru teeteef waan dhala duubaatti dabarsaa jirruuf habaratullee habarsiittullee aadaa tana qabadhaa akkuma nuti akaakoon keenya gara abbaa keennaa dabarse abbaan keennallee gara keenna dabarse nullee waan gara keessan dabarsaa jirruuf habarsiittanullee gugurdadhaa ulfaadhaa ilmeen barattullee gurra qabadhaa akka keenna kana dabarsii dabarsitanii timirtii ila sinii banu ka baratullee waan si jiraachisu jiraadhaa hora'a horaa jeebana'a le'a'a geeyitee nage'a tara asinillee akkana dabarsaa warri baratuuf warri barsiistanullee jechuu barbaada. Rafi dammaqsa wayituuf walalooke lakkaawameen dhumuu hibbuuf maqmaqsike. Eshi kana isinii dabarsuu fi anjaarsoon dullachaa gudina gujii aanaa uraagaarraa gandi kiyyallee goraa booru'aati dhala duubaatii fi waan dabarsee isinillee himee fi isinillee warri biyyaa oliitii dhuttane sulleen jiraadhaa guddadhaa horaa bulaa horaa jeebanaa jirma jirruuti'a jiruu duuchii miidhagaa aadaan teenna kana fakkaatti aadaa teennaan bulaa aadaa teenna oolaa. Rafi dammaqsa wayituuf walalooke lakkaawameen dhumuu hibbuuf maqmaqsike. Hordoftanii ijoollee baay'ee gaariidha. Gosoonni tapha afoolaa kan akka hibboo, hibboon gosa lamaanii, kan akka mammaaksaa, faaruun, taphni ijoollee kan kana fakkaatan hedduun Oromoo Gujii biratti haalan barsiifamu. Kanarraa kanumaanan xumuraa torban sagantaa ijoollee mana barumsa dhaddachaa duukam sadarkaa tokkoffaatiin walitti deebina. Ammasitti nagaatti ijoollee. Gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee kan rafe dammaqsa wayituuf walalooke lakkaawameen dhumuu hibbuuf maqmaq. Gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee cirracha bishaanii baay'inni jecha kee kan rafe dammaqsa wayituuf walalooke lakkaawameen dhumuu hibbuuf maqmaq.